Ifis biyyoon isinitti salphatu jecha ammas dabalee kan isiniin jedhu baga firoottan keessanii walitti makamta. Egaa kanatti aansuudhaan firoottan keenya walitti makamnee haasaa bal'aa fi yeroo gammachuu dabarsuudhaaf haasaan mariin barbaachisu ifaan kan baname ta'uu isinii ibsaa. Galatoomaan isin jedhu. Dabala qabiyyee guddaa galatoomii jennaanii itti gaafatamaa waajjira dhaabaa bulchiinsa magaalaa Kamisee fi bulchiinsa magaalaa Kamisee bakka bu'uudhaan saafanii isaanii godhanii guddaa galatoomaa jennaanii hamileen gara iddoo isaaniitti ibsifadha. Keerroof qarreen maanguddoo abbootiin amantaa hundi waraanni adda bilisummaa Oromoo hundi cufti ilmaan Oromoo hundi baga Oromoonni walloo galma ofii keessatti waraana adda bilisummaa Oromoof jecha baddaa gammoojjii keessatti dhama'aa tureen wal agartan baga wal agarree baga gammanne isinii jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan keessummoota keenyaa cufta ilmaan Oromootiif walaloon qabaa jedha. Umar hamileedhaan gara waltajjiitti nu gaggeessa. Hamilee. Jirtu Gero. Jirtu Wabo. Jirtu Gaachanni Sabaa. Jirtu Qabsaa'onni Hakaa. Jirtu Abbaan Oromoo. Baga jiraattan. Kanatti aansu walaloota kan irra buusa gurona ergisan jaa. Bismillahi jenna dubbii hunda dura itti aansinee moo rahmata rabbiirraa alhamdulillaadhaan faaruu hundumarra yaa rabbi nu eegi dogongora irraa hamaas nurraa qabi sitti dheessineerra mee nu gammachiisi danuu yaaddofneerra. Anis wallaalaadhaa beekuun na hanqata waanuma yaada koo xiqqoo gungumata dubbii alanaatiin keessoon na gubata waa'ee keenya kana yoo laalu akkaataa irra caalaan namaa duuba harkifata akka fincaan gaalaa of duuba millata lakki yaalma namaa hin ta'in maraatuma wayyaa too maal jedhamta diinatti suuqattee harka dhiigaan nyaatta na gube haalli kee ati yaa fokkata tur fudhachuuf teessa hojii kee wal agarta Jirtu saba koo cinaacha koo yaasa ciisaatti madaa hidda dhiigaa onnee koo yaasa raabsituu hundaa qomoo koo yaa mararree siyyaade akka badaa jajjabee koo yaa qeerroo waboo koo abbaa hundaa kunoo halaala taa'ee waa'ima keessa yaada kunoo har'a sin arge sichi maalin barbaada rafuus isin abjoodhaa deemus isin iyyaafata madaan mogolee sabaa na keessaa kulkulata akka ibidda faanaa keessaan na nyaata mataan arriina baase garaatu na gubata namni jajjabee dhabe eessaan nyaatee gabbata yaadaaf yaaddoo isaanii qorqamee huuqqata farda koo isa boora yaasa caancala nyaatu garmaamu malee jedha anumaa dhukkubsatu ka'ee haa gulu fuuree gaara dhiirri dhaadatu baddaa Oromiyaadhaa bakka waboon jiraatu bakka leenci jiraatu. Dhageetiin itti marsaa akka hoomaa kanniisa leenca daggalaa aadu harka akka qeerrensa farda kootu si yaade kunoo dhufee himimsa waboo koo yaa irroo koo waaqatu siif tumsa
diinni sittillee xaxxus kanaaf irra si aansa situ anaaf aanaadha anillee suman faarsa milkaa'e milkiin gali salaateen si eebbisa milkaa'e milkiin gali salaateen si eebbisa gogorrii miila qayyaa yaa ishee maasii kaakkiftu dadhabdu lafoo kaattee yogguu kaanis barriftu dhaamsan sitti dhaammadhaa waboodhaaf naa geessitu situ allaattii firaa dadhabdus gosa keetti cillaatti akka ergitu salaama naa jedhimee galuun koo silaa naftu salaama naa jedhimee arguun koo silaa naftu jirtu waboo jirtu qarroo jirtu qarree jirtu manguddoo jirtu aayyolee baga jiraatan Otiyo warra guddaa yaa isa gaafni baajii sabatti obsuun fafaa mee ol qabi faajii guutuu Oromiyaadhaa bakka hanga gammoojjii naanna'ee hunda marsi diinatti tahiraajii naanna'ee hunda marsi diinatti tahiraajii mana guddaa warra koo isa utubaan sibiila gaachanaa fi eeboo ture meeshaan warra lolaa isaanii akaakaan koo diina ofirraa qola kilaashii qixxee dhiiraa meeshaa isa zamanaa hancufni isaa ibidda isatu guba diina kilaashii haa bituuree bitaaf mirga dhukaafna diina haa gombisuuree booree qeerroo dhaabaafna diina haa gombisuuree booree waboo dhaabaafna hinkoorta Hinkorta korta jedhu mee maal kooltuna koorsaa maddiirra osoo yaa'u imimmaan haadha hiyyeessa yoon koores maal qaba sabni koo ana boonsa ilmoo dabeessaa miti hordee kootu qorensa garuu hin kooru ani yoon koore maaltu buusa ka'ee mudhii hidhadhee gumaa lammii koo baasa ka'ee mudhii hidhadhee gumaa lammii koo baasa yaa lukkuumaaf iyyita hiyyeessaan ciisa kuttee dirmammuun saba kootii ana laalaan na guute biluudha keessi kan koo ilkee koo maaf addaatte akka waan hin gammadee yaa lukkuumaaf iyyitaa hiyyeessaan ciisa kutte dirmammuun saba kootii ana laalaan na guute biluudha keessi kan koo ilkee koo maaf addaatte akka waan hin gammadee irra koo fakkeessite tabba san bahuuf jedhee mogoleen alaaffate dhabus nam daddaa'idha siifan ciisuu goekute Oromoo koo qaalii koo yaa warra gadaan bulu halaalaatiin caraana sindhamnaan natti hin tolu fagoos jiraadhu dhihoo an sinirraan oolu yaadatu natti hammaata akkuma oolee bulu maalan godha gaayaa fira duuti waan nurraan oolu maalan godha yaa fira duuti kan nurraan oolu silaa kan oolu tahee osoo du'a hafanii qabsaa'aa meeqa ture karaatti kan kufanii yookiin ammoo silaahuu osoo achii galanii elemoo fa'aadhan hawwe jagna tabbaraas silaa kan oolu tahee osoo du'a hafanii qabsaa'aa silaa kan oolu tahee osoo du'a hafanii qabsaa'aa meeqa ture karaatti kan kufanii yookiin ammoo silaahuu osoo achii galanii elemoo fa'aadhan hawwe jagna tabbaraasanii yaa ijoollee banneerra kaa seenaa balleessine kaa gaafa gaara mul'ata danuu daganneerra kaa dhiigalmaan oromootiin ittiin dhiqanneerra kaa yaa ijoollee biyya koo xiroomni ijoolleerra kaa yaa ijoollee biyya koo xiroomni ijoolleerra kaa seenaa wallaaluun fafaa beekaa dabsuunis cubbu seenaa wallaaluun fafaa beekaa dabsuunis cubbu dhugaa himee tan badaa ofiin qusatu lubbu
seenaa wallaaluu fafaa beeka dabsuunis cubbu dhugaa himeetan bada ofin qusatu lubbu araara jennaan malee ofi nu kadhatanii lola yoomitti wallaalle baarotni nuuf bishaanii isin barsiifna feenaan gadhee yaa garaa yaa gurra bada gurra kiyya nyaattu sabaafan qaba waada dhuggeetti si dabala sihiif hin qabu sodaa isuma nuti fidneen maqaa gootaa of dibda isuma nuti fidneen maqaa gootaa of dibda guluffii farda beeka gaangeen gaangeef harreen kan ba'a lola wabootu beeka dabeessi daguuf yaa'a bosona keessi qorraa gammoojjiin gubee hoo'a dhiirummaan achi tafte lugni fooqii naanna'a dhiirummaan achi tafte lugni fooqii naanna'a isin riphisee gaadu ni badeen jira jedhu isan riphisee gaadu ni badeen jiru jedhu hin badne nam miliqnaan sodaa jedhu yoo itti fakkaate tahes haa dhufaniin sodaadhu bosonni naaf villaadha sireetti hin hirkadhu foon lammii nyaachaa garaa hin furdifadhu dhiiga sabaaf bukeessee buddeena furdaan nyaadhu lafee saba kiyyaatiin fiizaallee hin bitadhu waadaa sabaa nan eega hangam biyyee uffadhu waadaa sabaa nan eega hangam biyyee uffadhu galii qotti naan jedhu ayyoomin qonna baree kilaashii kaahi jedhu osoon baafanne boore diinni saba koo nyaachaa bahaaf dhihaa wal guure kana keessaa qoodni koo kilaashii qatuudhaare umrii koo ijoollummaa foon maddii koo naqoore saba koof jecha malee kanan jooree jawwaare jaalala jennaan malee yooman baafadhe boore jaalala jennaan malee yooman baafadhe boore galatooma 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 Umar baay'ee sanaa beekannaa hamilee rafinduu si badda hamilee hamilee si badda guddaa galatooma kanatti aansuudhaan sagantaa keenya kan ta'u hunda keenya kan asatti walitti nu qabe Oromoof jecha baddaa gammoojjii keessatti beelaaf deebuu bishaaniitiin dhama'aa kan turan halkan guyyaa osoo hin jedhin saba ofiitiif jecha hirriiba takkaa kan rafanii hin beekan